Jechuudha. Idan dabba ilaykum daa'ul umam, dhukkuba gartee ummata isin dura, alhasadu walbagdaa'u hiya alhaaliqatu, haadduu jeen, haadduu. Laa aquulu tahliqu sha'ra, rifeensa haaddilleen jawan, walaakin tahliqu addiin, diin kana haaddee fitti. Wanni diin balleessu maali? Galee siyaasatul aalam, siyaasaan aalamaa tun faallaa diin islaamaati. Hayxuu diin islaamaa gartee akka feeteen silaa diliit gootee fixxu. Walaakin hal tastaxi, dandeen? Yuriiduuna an yuxfi'u nuura Allah biafwaahihim, laa yastati'uuna, hin dandeeyan. Galee hin dandeeyan. Nama kana busy godhanii, salaata irraa busy godhanii, diin irraa busy godhanii, si galee? Gize gizee Rabbiin gartee ajandaa fideen nama kana mokkora. Gize gizee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ajandaas dhabamsiiseeti cal. Qeesuum zim, matsaafuum zimmii san taati. Cal namu hafuura fudhata duuba. Hanganaatiillee nafarsi. Hanganaatiillee gartee daawaa hafarsi. Wayita isaan kutan firaa Rabbi kadhadhu gaa. Si galee gabbaayituma dubbadhu, Rabbi kadhadhu. Yaa Rabbi, hanga as deebistuu gaa raamatuma kee kajeellaa jii duuba. Si galee atilleen as bayituma gartee daawaa teenuma goggodhi hanga Rabbi sitti as deebisu. Gaafa garii cal godhee, ajandaas cal godhee sitti as deebisa ummata. Atilleen dafii irra dalagi duuba. Si galee irra dalagi. Software irra caan hanga kabiraa dhufee delete godhutti. Akkas ilaal. Taphni yeroo takka goolii si seenaa, yeroo takka goolii siin naqa. Hakada duniyaa. Hakada duniyaa. Idan duniyaan sobamuun akka maletti dubbii alaaqaati. Waan jee duuba Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, fatanaafasnaa fi duniyaa wa ala duniyaa wa li ajli duniyaa, wal dorgomne duniyaa jecha, wal dorgommii ajaa'ibaa, fadabba daa'un jechuudha, dhukkubni ajaa'ibaa. Wa fil hadiis waan jaanii rasuulaan, ayyu nnaasi afdalu, bar rasuulaan salawaatu Rabbi islaamu alayhi waan jaaniin, ayyu nnaasi afdalu, sa yaa rasuulallah, ayyu nnaasi afdalu, irra caalaan namaa eenyu jaanii gaafatan. Mee dhaggeeffadhaa qajeelatti. Qaala, waan jee, kullu makhmuumil qalbi. Mee dhaggeeffadhu. Ayyu nnaasi afdalu jennaani, kullu makhmuumil qalbi suduuqu lisaan. Pa kullu makhmuumil qalbi wa suduuqu lisaan. Makhmuumil qalbiin tun maali? Suduuqu lisaanii beeyne, makhmuumil qalbiin tun kamii jaaniin rasuulaan salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Waan jee rasuulli, huwa taqiyyu naqiyyi jee, nama Rabbiin akkaan sodaatu, qulqulluu. Makhmuumil qalbiin laa isma fi ka dilii hin qabne, walaa bagiya, ka daangaa namatti hin tarkaanfanne. Jiraa ka kanaa kun mee duniyaa tanarra? Si galee? Suduuqu lisaaniin ka arraba isaa dhugaa malee hin dubbanne. Eenyu bira dhugaa eeydaati zaman ammaan tanaa? Eenyu bira dhugaa eeydaa? Wallaahi ni ulfaata. Dhugaa dubbachuun ni ulfaata. Si galee? Miidiyaa addunyaa kana laaleeti. Miidiyaa afaan deemee achi duubaan waan biraa dalagan, asirratti miidiyaa irra wanni isaan ja'anii fi wanni isaan mana duubaa godhan adda. Ta isaan kophatti mari'atanii godhanii fi ta miidiyaa irra dhufanii afaan deemee nuti kana goonaa, hawaasaaf akkana taanaa, waan akkanaa goonaa ja'anii gartee dubbatan waan adda addaati. Sii galtiimi? Hakada duniyaa. Duniyaan akkana jirti. Wanni akkaan fitinaa guddaa oofu miidiyaa addunyaa kanarratti. Miidiyaan badaa beeke. Badaa. Sammuu namaa tana gartee lilmee summii sii dira, lilmee dawaallee siif dira. Miidiyaan nagayaa ka diin Rabbii ka haqa dubbatu. Ka kitaaba Rabbi dawaa sammuu teetii sii dira. Stress irraa nagaya si godha. Dhagaye qajeellotti. Si galee stress irraa nagaya si godha. Jiruu bareedduu si jira gartee akka jiraattu gartee sitti hima. Kitaaba Rabbii sitti hima, diin Rabbii sitti hima. Hadiisa Rasuulaa salawaatu Rabbi Islaam alayhi sirra qaraa. Sammuu teetiif maal? Dawaa. Lilmee dawaa sii dira. Kaanoo summii si dira. Jibbaa. Wal filuu. Gandaan wal filuu. Kutaan wal filuu. Sabaan wal jibbuu. Tanumaa moon inni facaasu. Maaltu jira silaa? Maaltu jira mee? Faayidaan isaa maali? Maarree maarreen akkana ta'e, bilxiqishoon akkana ta'e, maarree maarree ta'e, kun gamana ta'e, kun gamas ta'e, taa'ee dhaggeeffatee garaan gubatee, nuti Islaamaa fi maarree isaanii hin beeynu. Nuti maarree fi bilxiqishoo isaanii hin beeynu. Khalaas. Intaha al-amr. Al-aksu bil-aksii taati jechuudha. Jaahila, wallaalaa, akkuma kubbaatti taphatanii jechuudha. Akkasii bara. Addunyaa tana namni gartee balleessu jirus nama barate. Hawaasa balleessus nama barate. Wallaalaa miti bara wallaalaa miti, nama baratee owwa qaba. Hawaasa irra gaagaama fidus nama barate. Idan huwa taqiyyu naqiyyi jedhe. Makhmuumul qalbiin huwa taqiy, ka akkaan Rabbi sodaatu, naqiy, qulqulluu, laa ithma fiihi, ka dilii takka hin qabne. Waadha afdalu nnaas, irra caalaan namaa kana. Subhaanallah. Walaa baghiya, ka daangaa namatti hin tarkaanfanne, walaa hasada, histii kan qabne. Aboo, nuti bar histiidhaan guutamnee jirra bar, jibbaa fi histii. Histii fi jibbaan guutamnee jirra. Illaa yoo Rabbi rahmata nuu godhe malee, dhugaa walitti dubbachuu gaarii. Galee? Gizee ta biraa dhufte achi lafa kaaya. Ta kitaaba Rabbii. Ta diin Rabbii achi lafa kaaya. Tana lafaa fudhata. Ajandaa haareya. Idan kullu makhmuumul qalbi wa suduuqul lisaan, nama arraanni isaa dhugaa dubbatuu fi makhmuumul qalbi jee bara. Nama akkaan Rabbi sodaatu, qulqulluu, ka histii hin qabne. Inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiyyi an-naqiyyi al-khafiyyi jee maas Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Inna Allaha, Rabbiin, yuhibbu, ni jaalata, al-abda at-taqiyyi, gabricha akkaan Rabbi sodaatu, al-ghaniy, dureessa. Dureessa jechuun gaa ka biliyeenaraa jechuu miti, beekadhu. Si galee? Dureessa qalbiin isaa dureessaa. Al-khafiy, ka waan cufa dhokatee dalagu. Bara amma yoo Rabbi nu baase malee, zamanni amma jiru gartee laal, fuula dura maaltu dhufuu ta'a beektaa? Asiin salfii kanatti wanni if kaaseeti, footoo if kaasee sadaqaa kan nufaa kun argamee jira. Arra as jirra, arra achi jirra, arra gamana jirra, arra gamas jirra. Tarkaanfii irra waan dalagu cufa gartee yoo social media kanarratti ol baase kasaara, akkas si barraan qalbiinis halaakamteetu. Arra kunoo xayyaara jirraa gamas yaanaa. Arra kunoo waan akkanaa sadaqaa akkanaa hiruu deemnaa. Arra waan akkanaa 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 goonaa. Alkhafiy. Waan gootu godhu. Galee masgiida ijaartuus tokko, maashaallah, Finfinnee Furii tanatti masgiida dura jallee shir godheetuma jaaree akka nam tokko hin agarretti jaaree, masgiida ajaa'ibaa tokko jaaree itti salaatee ture. Masgiida ajaa'ibaa jaaree dallee irraa diigee masgiida gartee gallakkise. Si galee? Maal godhe? Dallee irraa baaseetuma uummata Islaamaatiin itti salaataa jee. Nam tokko hin beeku eenyu jaaree, nam tokko jaare immoo. Eenyu jaaree namni beeku hin jiru. Kaanoo akkanatti masgida ijaaruu deema, akkanatti maareedha, as qabii, achi qabii, kunoo kanaa ijaaree, kanaa akkana godhee. Akkas taate zamanni duuba akkas ta'e. Ikhlaasa waan jaan dhukkee si kaafti. Yoo Rabbummaan nu sattere malee naa fi atiis Rabbi nu haa dhaqqabu. Dubbiin gartee hedduu hedduu gartee hamtu. Waan gootu takka gartee eeggachuun hedduu takka gaariidha jechuudha. Idan duniyaan sobamuun tun. Kara hedduun salaata dhiisuun duniyaan sobamu. Waan halaal dalaguu dhabuun duniyaan sobamu. Waan haraam dalaguun duniyaan sobamu. Al-ikhtiraaru bid-duniyaa. Hin laalin ati nama biraa laalin itti dhiisi. Teetuma beekati. Tee beekadhu jechuudha. Tanaaf namni yeroo hedduu wayita gartee akkuma reefu jennee maal jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi: man kaanat al-aakhiratu hammuhu ja'ala Allahu ghinaahu fi qalbihi. Nama yaanni isaa, kaayoon isaa aakhiruma taate. Yaanni isaa wanni cufti aakhiraa. Laal amma duniyaan dalagatiin jechuu miti. Shari'aan akkas hin jettu. Dalagachuun jihaada jennee barreeffuun tana waan jennee ati dalaydee lubbuu tee nyaachisuun jihaada. Dalaydee ilmaan kee nyaachisuun, jaartii tee nyaachisuun jihaada. Jihaada jabaa. Hadiis sahihaati. Dalagadhu, deem. Dalagi. Dalagadhu. Teessee nyaachuu faatu gartee hamtu malee. Dalagadhu, nyaadhu. Dalagachuun barbaachisa. Shari'aan akkas hin jetti. Immoo duniyaan hin dagamii wa hin sobamii wayita jettu shari'aan islaamaa dalagaa jettee salaata hin dhiisiniidha. Amma rakkoo guddoon nuti harkaa nu qabdu dalagaa jennee salaata dhiisu. Hin dhaqqabnu sheekha akkanaa, wanni kana attalaa'u bisalaat. Salaanni daqiiqaa 10 akkamitti boo? Eenyu si dhorka? Eenyu si dhorka? Namni si dhorku hin jiru. Namni si dhorku abadan hin jiru. Godhi ibaadaa, salaati. Dalagaa tee dalagadhu. Haraam firraa eegi. Kalaas. Kana achi maaltu jira? Jiruu bareedduu jiraatta. Rabbi gartee carraa sii kannu deem gara hajjii. Dhaqi umraas. Duniyaa wali qabdu tun boru biraa duuta. Galee duniyaan tiyya ni facaatii yaa yoon gartee an hajjii dhaqe, yoon umraa deeme. Yaa gowwaa. Yaa miskiin. Akkasii dubbiin duniyaan tee ni toltii inumaa. Duniyaan tee inumaa siif tolti. Amma hajjiif eenyu qophaawe? Eenyuun niyyateewu labbeeyka Allahumma labbeeyka. Ta Nabiyullaa Ibraahim gartee kaabaa jaaree fixee jechuu. Haya, ummata yaami jeen Rabbiin. Lallabi ummatatti. Yaa Rabbi, eeysaa na dhageenan? Aboo ka dhaqqabsiisu ana, ati itti lallabeetu. Yaa ayyuhannaas. Yaa ilmaan namaa, kunoo Rabbiin hajjii godhaa isiniin jaa. Achii labbeeka duba. Achii labbeeka jetta duuba gartee. Labbeeka Allahumma labbeeka jetta duuba. Idan faayidaa isii osoo beekee namni wallaahi hin hafu silaa. Faayidaa umraa, faayidaa hajjii namni beeku abadan irraa nafu. Irraa nafu. Rabbi isin haa geessu. Haa ta'u duuba hedduu takka gartee waan hedduu nama naayisaa irraa shahwaa, fedhinnaan lubbuu tun akka malee nu godhu jirti. Akkuma Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi jee, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsii kaafiraa jee bar. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsii kaafiraa. Ganama isaa gartee imaana qabu hirribaa kaa, galgala isaa Rabbi kafre gala. Galgala isaa imaana qabu galee, ganama isaa gartee Rabbi kafre kaa. Maaliif dubbiin tun akkana taatii jennaani, yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa jedhe. Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa. Diin isaa gurgura gartee faayidaa maallaqaatii jee. Haasawaan dogongoraa, dalagaa inni dalagu gartee dalagaa kufrii, humaan qabdu siin jaa si galee. Idan maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? I'lamuu jee bar, annama alhayaatu dunyaa la'ibun wa lahwun. Jiruun duniyaa tun la'ib wa lahw. Waa hedduu eeggadhu. Yoo fedhe Rabbiin ilmaaniin si mokkoraa, jaartiin si mokkoraa. Yoo ati badii irraa taa'uu didde waa hedduun si mokkora Rabbiin. Bultiidhaan si mokkora. Taan fuuta, taan hiikta, taan fuuta, taan hiikta, kaan heerumti. Kanaas hin taane. Kaan heerumte. Kanaas hin taane. Kaan heerumte. Kanaas hin taane. Sigalee akkuma shamizaa jijjiiru. Ka dhiiraatis akkasumatti, dubartiinis akkasumatti. Kana ni ariitii, kaanonni gootii, khalaas. Nenna'u namni karaa irraa bahe, namni ajandaa gartee Rabbiin irra si kaayee irraa bahe, gaafa ajandaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra nu kaayee irraa baane, taraktukum alaa mahajjatil baydaa layluhaa ka nahaarihaa jedhe. Laa yaziigu anhaa illaa haalikun. Karaa highway guddaa irrattiin isin dhiise jedhe Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi. Alaa mahajjatil baydaa. Highway guddaa. Hin bayinaa karaa kanarraa. Xiqqoo takka achi meeyxee kara xurree deemnaan kutteeti. Ajandaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuu kaa'e ka Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi irra nu kaa'e irraa baanaan khalaas. Namni ajandaa boo ajandaa irraa hin bahin siin jaa nagar nagar, namni ajandaa waan irraa dubbachuu jirtu sanii ala hin bahinii siin jaa. Ajandaa biraan laaqatiin gaa. Akkas siin jaa bar nagarre. Boo ajandaa irraa hin bahin. Eettee irra deebita maas. Ajandaa irra deebita. Ajandaa sanirraa baanaan waan biraan laayixa kutte. Hin tolullee, ajanduma tokkichaa sanirraa gizee dubbatte tola. Fakkeenya argare diin islaamaa kana yoo gartee gaafa garii yoo qalbii irraa dubbatte qalbii qofarraa. Duniyaa irraa yoo dubbatte duniyaa qofarraa. Salaata irraa yoo dubbatte salaata qofarraa. Rahima maxxanfachuu irraa yoo dubbatte rahima maxxanfachuu irraa. Si galaame. Idan irra guddaa mee jabaadhaa bikka jirtanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa cufa laaffise, diin keessan baradhaa. Amantii keessan sirriitti hordofaa. Salaata kee hin dhiisin. Osoo wanni feete garagaltee salaata kee hin dhiisin. Akka feete yoo taate salaata hin dhiisin. Salaata dhiifnaan Ibliis salaata si dhoorkinaan waan biraa si dalaysisuun isa bira laaftu. Si galee nama nagarree gizee akkam godha beektaa? Nama halkan zinaa laaqachaa bulee subiin salaata jee gizee inni qaama dhiqatee, si galee, salaatuuf gartee gara masgiidaa deemu, boo dhamaa ede zinaa akkasin laaqattee maatii fuula Rabbii dura akkasitti dhaabbachuu deemtaa? Si galee fuula Rabbii dura dhaabbachuu deemta zinaa eda zinaa goote, achumaan salaataas dhiise, zinaas godhe, laal waa meeqa, laal kasaaraa hedduu, kasaaraa hedduu. Azinaa min alkabaa'ir.